Mari jira yaa. Editing godhaa. Yeroo rakkadhee ani dhiphadhu mogolee dhabe, hamilee cabee, si malee eenyu kan dafee dhufe yeroon gaggafe. Dhukkuba kan koo wal gaggaafatu wallaansa isaa an garuu taa'ee yommuu ilaalu si furmaanni isaa. Rakkoon mul'ate namatti argamullee sossobbii qaba. Mee obsii qaba. Kan keessaa garuu namni ni hubatu nageenya sarbaa. Kanaaf taate mana barumsaa. Kanaaf taate mana barumsaa. An kan kee tahuutu na boonsa. Maqaan kee abjuu dhugoomsaatiin jedha. Maqaan kee abjuu dhugoomsaatiin. Dhukkuba kana koo wal gaggaafatu wallaansa isaa. An garuu ta'ee yommuu ni ilaalu si furmaanni isaa. Rakkoon mul'atee namatti argamullee sossobbii qaba.